Motu kana qabi. Anuma cinaa taa'i siin jechuuf jedheensi waame maleessa. Dhaabbata kana keessa maal hojjeta? Egaanis tu amma naagaa yeroo isin barbaaddan nama barbaaddu miti nama hojii kana isin gargaaru namoota ciccimoo namoota dhugaan isin hin jedhan dhiibbaa gurguddaa uumuu danda'an afurtu harka koo jiru afur arfan isaanii keessaa filattanii. Sibira moo? Mee eenyu fa'i isaan namoota afuratti qabdu beekan? Tokkos lamas sadiis inni arfaffaasi anuma dhalisu. What a generation. Mee haasaa kan biraa dhiisiiti. Yoo sitti tola ta'e yeroon si barbaadetti kottu na cina taa'iiti. Ijoollee dhufan qorree sirriitti madaallee hojii kana gashinaa nan qorin mee'ati. Anamma yaada keessan naa galeera. Amma geessuuf hubatte miti? Eeyyee ati hojii kanaa olii. Hojiin kun siin madaalu ati waan hundaan hojii kanaa olii kanaaf warra siin gadii kottuuti furmaata qorinu dabarsiidha miti rakkoo. Ani mee sammuu keessa dalga akkas deemu kanatu na dhibaaman. An dinqisiifataa sammuu keetiiti. Ilaamee gama. Al tokko gaafan taa'ee yaadu. Namoonni akka gamta afur yookaan lafa kanarra jiraatanii yoona eessa jirra jedheen of gaafadha. Yoona eessa jirra beektaa? Lafa kana qabdanii gadi galagashitaniitu. Gamaa gaman oli gortanii lafa kana qabdanii gadi galagashitanii nummoo jala jirra silaa yoo. Omaa galata. Ulfaadhaa kabajjanii. Ilaafi gamtuu simbil. Tole. What a generation. Seeraan hojii keenya hojjechuu barbaannate nurraa bata. Duudinne. Egaa hojii kana irratti na barbaachifta. Kottu hojii kana na gargaarii jettanii na waamtan miti. Saboodamoo na arrabsiistu. Nan dhiisa. Ani mee iddoo beekumsaati. Walitti qabama beekumsaa keessaa ba'ee dhufee loon gidduutii maaliin hojjedhaan? Abaarsa maaliin qabaa? Dhiisaan. Waan fedhes haa ta'u haballeessanis loon ittiin hin jedhina. Loon faayidaa qaba. Dhugaanis loon moo aannan kennaam loon. Loon namni itti fayyadamaa mee namni. Hoolaan soon fayyada. Ani bineensa. Nu arrabsaa jiran. Isin kabajeen ta'aa jiran. Hojiidhaaf nama gashuuf as teenye isan xumuradhee hojiitti